Maal takkasi godhe? Dura shifeedhanatti ba'ee Ergasii booddee akkas ta'e. ergasii akkas taa'aa inaarumaa gaggaaran jechuudha wayyaa miicachuu hin danda'u tushachuu hin danda'u biddeen nyaachuu hin danda'u daa'ima koo fi obbolota koo na gargaara malee anoo cufadhee mana walaa namatti mul'adhu kana gariidha ija koo kanadha gurra wanta mul'atu bakka afaan koo keessadha danda'u. Madaadha akka jiru dhanni kee. Madaadha gaafa qorma haaraarumaa. Eessaa dhufte? Shaali xaanaa dabargaati hospitaala alaartitti yaallama yoomiyyuu qorichi fi dhukkubni koo waliin argatu yoon qoricha liqibse yoon addas kute innoo tokkuma dha. Waaqayyo akkasii kun amantaa? Eeyyenna naman. Afurri hamaan dhanna ishee tortorsuuf itti galte. Afuratiin qolaaf matati. Qorichaan kan itti galtan. Hiyyuma keessaa sagalee guddaadhaan. Argitu kan dhalaa dhiigaa afaan ishee keessa argitu. Deema obboleettii koo kan nyaataa jirtu. Deemi keessa. Def. Madaan kun irraa harca'u. Guutummaa guutuu dhanni ishee qullaa'u nagaa taatee dhuftu. Maqaan keenyu Shawaayyaa Naggasaan jedhama. eessarraa dhufte? Godina Shawaa Lixaanaa Dabargaarra. Tole gochaan Waaqayyo waldaa gaara Shilootti siif godhe maali? Maal dhugaa baata? Gocha gaara kanatti naaf godhamee ani akkuma ijaan argamu kana bakka wanta dubbadhu hin qabanoo irra deebi'e jechuudha. Dhukkuba kana waggaa sadiif itti rakkadhe jalqaba akkas hin turre isteeppiidhaan kan dhukkubichi kun natti cimaa deemee waggaa sadiidha. Amma kana hospitaal marran deddeebi'a hospitaala alaartitti riifariidhaan deemee gaafa dhukkubichi kana mana yaalaa qoricha itti yaalamaa jiru kana qorichii fi dhukkubni gonkumaa waliin argatu qorichas nan liqibsa waa baay'eetu jira homaa jijjiirama hin jiru baay'een itti rakkachaa ture doktoriin dhukkubni kun dhukkuba gogaatii ho'arraa aduu keessan deemini awwaaraan tuttuqinii ho'aatti abiddatti siqinii bishaaniin tuttuqinii naan jedhee na gorsaniiru bakka akkasuma jedhee nanni isaa bishaanis homaayyuu itti fayyadamuu wayyaa miicuu hin danda'u mana keessatti homaa waa tokko akkasuma ittiin harka koo maradheen mana koo keessa jiraadha dura hojii baadiyyaan hojjedha hojii mootummaa jechuudha gaafa naagamu hojicha kana addan kutee akkasumatti mana jiraadha gaafa hospitaala kana bakka ji'a keessatti allamadha beellamni koo furmaanni hin jiru qoricha inni fudhadha furmaanni hin jiru gaafa kana hundumaa raawwadhee dadhabu waggaa lamaaf yaallamee ka'ee adda kutee anoo bakka duunaa wayyaa amma yoomitti ijoolleen koo umurii kanaan mana barumsaatti yoo galan boqonnaan qabanii mana keessa gugguufuu ijoollee dhiiradha baay'ee rakkatu baay'een dhiphadha taa'ee ijaanan isaan laalaa uumaa gochuu hin danda'u. Anoo bakka gaafa natti cumaatiin koo obboleessi konni hin jira. Dhagee gaafa dhagoon hospitaala kana na deebisanii kaaratti na yaalchisanii dhuunfas na geessanii na gargaaran bakka amma namni nama gargaaru hamma har'aatti obboloonni koo warri humna hin qabne wanti qabeenya isaa dhaban malee humna isaaniitiinis qabeenya isaanii na duukaa dadhaban obboloota koodha. Achi hojichas immoo mindannaa kaffalamaa. Waggaa tokkoo fi bakka ani manantaa dhukkuba kana waajjira koo dhosseen ture itti gaafatamaa koo jedheetuma hojuma hojjedhee gala malee agarsiisu nan dhoffadha bakka wantichi nabas gabaan naquu gadda namaan naquu cufadhee mana ola sagalee namaa waamuun nan dhokadha waadhu akka hojiirra jirutti na beeku malee dhukkubsachuu koo nan beekan barumsa fayyaadhaa naqamteedha jechuudha ijoollee hiriyoota koo laatame nan dhagee hospitaalaa hin galaa waan akkasiitti jedhan. Ani bakka durumayyuu lafan itti baqadhu bakka du'aadhaan murteesse waan ta'eef lafuma itti baqadhu dhabee biyyumaa bahuudhaaf daa'ima kana immoo gadhiisee ijaan argee akkamittiin deemaa balbala banamaa jechuudha gaafanii mana bursaatti dhufan balbala banee mana eega waan ta'eef na ilaalu lafan jiru kanatti ijoollee maal jedheen abdii kutadhee mana kanas baay'ee sanna qedee gaafa yaadaa turu barumsi kun dhufe gaafa barumsi kun dhufu nan naqee waajjira koon naqee bakka maal si gargaaru naan jedhanii mana barumsaanis nan deemaa. Iddoon jijjiirradha qilleensuma jijjiirradha barumsaa miti ani fayyuun barbaada yoon barachuus baadhee lafuma sana naqadee murteessee jedheen isheedhanii foormiin guutee xumuradhee jechuudha. Achiin nan dhufee gaafa dhufu shaarbii koos xaxadhee namni nan beeku maaksiin godhaa maaksii guyyaatti 5 nan ga'u gaafa haaraaf nan miiceen boorsa keessa godheen. Bakka jijjiiraa olaa dhiinni na keessaan xabaxabama jechuudha. Akkasumatti mana barumsaa kana dhufee jechuudha. Dhufee torbeetti gaara Shiromboon beeku mo'aa keessa nan argama mana kooti keessa taa'ee jechuudha. Chiinanii bakka jireenyumaan mari'adhu kophaan kireeffadhee taa'a. Nagaafan dhufee lafuma kana ga'u toora dhukkubsattoota darbee raajiin akkuma argamu kana naa kadhatame. Maal takkasi godhe?
bira shifeedhanatti ba'ee ergasii booddee akkas ta'e. ergasii akkas taa'ee naarumaa gaggaadhaan jechuudha wayyaa miiccachuu hin danda'u tushachuu hin danda'u biddeen nyaachuu hin danda'u daa'ima koo fi obbola tokko na gargaara malee anoo cufadhee mana walaa namatti mul'adhu kana gariidha ija koo kanadha gurra wanta mul'atu bakka afaan koo keessadha danda'u. Madaadha kan jiru dhanni kee. Madaadha gaafa qorma haaraarumaa. Eessaa dhufte? Shaalixaanaa dabargaati hospitaala alaartitti yaallama yoomiyyuu qorichi fi dhukkubni koo waliin argatu yoon qoricha liqibse yoon addas kuta innoo tokkuma. Waaqayyo akkasii kun amantaa? Eeyyenna naman. Afurri hamaan dhanna ishee tortorsuuf itti galte. Afuratiin qolaaf matati. Qorichaan kan itti galtan. Hiyyuma keessaa sagalee guddaadhaan. Argitu kan dhalaa dhiigaara afaan ishee keessa argitu. Deema obboleettii koo kan nyaataa jirtu. Deemi keessaa. Def. Madaan kun irraa harca'u. Guutummaa guutuu dhanni ishee qullaa'u nagaa taatee dhuftu. Saba Waaqayyoo kinooyi ijoollummaa koo duriitti na deebisee kinoo akkuma dura ijoolleen koo hojjetachuu hin dandeenye ayyaana isa darbe kanan gale faasigaadha gara biyya koon gale gaafan galuu isan hojjechuu hin dandeenye abiddattis nan hojjedhee wantan hojjechuu hin dandeenye hojjedhee ijoolleen koo irree torbee tokko isa mana keessa gugguufaa baadu murii isaanii guutu anoo taphatti bakka isaan gadhiisee hunduma ammani ayyaana fachi ture anumatu hojjechaa ture. keessa walitti tumaa Yesuusiif galata guddaa dhiyeessa. Yeroo mana fincaanii irrattillee akkamitti fayyadamaa turte akka saasila nattaasaa turte mee nutti himi? Eeyyanii yeroo sanitti madichi kun walla qabataa kunis walla qabataa nan ta'a nan ciisa waan ta'eef dandee lafaan qabu nan daa'ima lafarraa jechuudha. Amma diriiree o'a keessa deemee dhiigni wallantee dhutti manuma fincaanii yoo naquyyuu ulee wayiin immoo waaqa qabadhee naqee mana fincaanii san itti deebi'a yeroo dhukkubichi kun garmalee natti cimu bakka yeroodhaan natti cima turee torbee tokko lama kanuma gidduu natti cima halkanuma tokkottu gaafa natti cimu jira bakka. Waaqayyo immoo kinooyi hojiin hojjenne hojjedheen beene waggaa sadiif tolchachuu hin danda'u waa meeqa hojjechuu hin danda'u miicuu hin dandeenye hunduma isaa hojjedhee. Ijoollummaa koo isa duriitti na deebisee. Har'a Waaqayyo bifa haaraa sitti biqilche. Bifa haaraa natti biqilchee. Sabni kan argitan ammayyuu Yesuusiif. Meegaa yeroo sana harki kee kun madaadha, afaan kee madaadha, jilbi kee gadillee madaa ture. Mee amma caamicha ofirraa baasiitii, wayyaa kee illee ol kaasiitii. Fayyummaa isaa sabni kun argee gooftaa siif haa galateeffatu. Mee sabni kan argitanii gooftaa isa fayyaa namaa deebisu Yesuusiif ammayyuu harka keessa walitti tumaati. Harki koorree barruun koo kun akkasii miti badaadha keessi isaa dhiigatu coccobaa danfaa nama danfaan irratti name fakkaata. Bakka akkasitti miti akkanarra siimboo fakkaate siimboo natti uusee gogaa haaraa natti uusee ijoollee koo dabalaa Tole gaa fayyuu kee kanaa wal qabsiistee saba karaa miidiyaa taa'ee si ilaalu akkasumallee as ta'anii kan si dhaggeeffataniif dhaamsa qabdaati. Dhaamsan qaba. Boloota koo baay'ee waggaa sadiif jechuun mana yaalaa deddeebi'uun ji'aatti yeroo lama waggaatti ji'aanidha kanan baasii xiqqaa miti dhuunfaa irrattis taanaan mootummaa irrattis baay'ee yaalamaa ture baasiin xiqqaa natti hin baasne isaa fayyuu hin dandeenye. Kanaaf immoo warri dhukkubsattan mana yaalaa dhaqinaa furmaan iddoo kanadha jira waan ta'eef kanumadha kanan ergaa koo dabarsu. Mee sabni dhugaa baatii dhagaa turre kanaaf harka keenya mataa gara irraatti ol kaasnee Yesuusiif galata dhiyeessina. Tole dhugaa baatii kan biraan deebi'aa kottaa Nooraa.